Nagaaf rahmata kee kan dhuma hin qabne nabiyyoota irratti buusi yaa Rahmaanii. Nagaaf rahmata kee kan dhuma hin qabne nabiyyoota irratti buusi yaa Rahmaanii. Muusaan namtichoorraa dhaga'ee raawwate mandarattii keessa bahee yakkaanate jama'aan Fir'aawnaa eegii isaa kutatte sodaata Muusaanis jararraa dhokate ofirratti qeexaan birmachuu kadhate hin jedhe yaa Rabbii yaa Rabbii guddatte wamta jettee boontee sumarkatti dhumti. Tuuta Fir'awn irraa najaa na baasati. Tuuta badii uumuun lubbuu ofii miite tokkummaa kee yaaduu irraa kan fagaatte kan haqa arguu irraa ijji jeraa jaamte naa birma. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، فيا رب لك المن فضله ولك الشكر منا، وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa، إن شاء الله درسي تينيا حديث أربعين النووي خن إيغالي أوفا جرسا، إن شاء الله حديث لما فارة، حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه. درسي دبرت خيستي معنا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله أركان إساتي في شروط إسا برنه، ulaagaa fi utubaa لا إله إلا الله irratti gad dhaabbattu barannee turre. Hadiisni lammaffaa kun ammallee dheeraadha. إن شاء الله bakkuma darsii teenya tadabarte irratti dhaabne irraa qabne إن شاء الله itti fufna. Maal jenne? وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. درسي دبرتي أشهد أن لا إله إلا الله هم خنا قران تأرامو وأشهد أن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة. يودن دنيا لمن خنا درسي الراخزة إن شاء الله أفندو. هاي دوبا جبريل تدفع غافته مينا أوديسي جين، أما سرتك مقوم رجل جيتم أو فجرك بودر همو ديم إرقام ربي صلى الله عليه وسلم يا مينا أوديسي إسلامنا راينان إسلامنا ati ragaa bahuudha Rabbiin haqaan gabbaramu Rabbii tokkicha malee hin jiru jettee ragaa bahuudha, وأن محمدا Muhammad رسول الله ergamaa Rabbiiti jettee ragaa bahuudha. Ya معنى شهادة أن محمد رسول الله هو طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب عنه ما نهى عنه وزجر، واجتناب ما نهى عنه وزجر، وألا يعبد الله إلا بما شرع. سبحان الله، أني رقام بها نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام إرقما ربيتي جتشوخن هيك قبدو نهندنو شكين تك هنجرو أكا رسول صلى الله عليه وسلم إرقما ربيته. هندي خيسا رقاباتا، هندي خيسا نبيتا. هيكان إساهو Muhammad ergamaa Rabbiiti jechuun kun hiikummaan isaatu maali? Hiikkaan isaa معنى شهادة hiikkaan ati ragaa bahuudhaa Muhammad ergamaa Rabbiitiya هو طاعته فيما أمر qaalii rasuulaa godhuudha. Kana ergamaa Rabbiiti jetteeti ragaa bahuudhaaf qaalii rasuulaa godhuudha. وما نهاكم عنه فانتهوا waan Nabi Allaahi Muhammad irraa isin dhoowwe irraa dhoowwama, waan Rasuulli صلى الله عليه وسلم itti isin ajaje immoo dalaga. هذا هو hiikaan isaa طاعته فيما أمر qaalii isaa godhuudha, amantii inni nu dhufeen kana baratanii wal barsiisuudha. طاعته qaalii rasuulaa godhuudha فيما أمر ajaja isaa keessatti du. Ajajni ergama Rabbii salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi heddu. Ajajni Rasuula keenyaa sallallahu alayhi wasallam hedduudha. Xaa'atuhu fiima amar. Wa tasdiiquhu fiima akhbar. Ammallee dhugoomsuudha waan inni nu himu keessatti. Waa'ee Rabbirraa Qur'aana nutti fide. Wanni Rasuulli jee hundinuu wamaa yanxiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuha. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam of biraa hin dubbatu. Dubbii takka waan takka hoggaa nu himu waan inni of biraa uumu miti. Bal beeysisa wahyii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa beeysise. In huwa illaa wahyun yuuha. Allamahu shadiidul quwa. Rabbiitu isa barsiise, beeysisa Rabbiin isa beeysise inni gabroottan Rabbiitiif himatu. Kanaaf watasdiiquhu fiima akhbar. Waan Rasuulli nuu hime, waan Rasuulli nutti odeeyse, waan Rasuulli nuu hime hundaahuu dhugoomsuudha qabna. Mallattoo qiyaamaarraa nu hime. Xiqqoo fi gurguddoo. Waan takka takka ta zamanu aakhiritti taaturraa nu hime. Saya'ti ala nnaasi zamaanuun, dhufuu jiraata zamanni guyyaa tokko ilma namaa kanarra. Laa yadri almaqtuulu limaadhaa qutila walaa yadri alqaatilu limaadhaa qutila. Dhufuu jiraata zamanni ilmi namaa wal ajjeesuu jiraatu, ka ajjeesuus waan ajjeesuuf kan beeyne, ka du'uufis waan du'uuf kan beeyne dhufuu jiraata. Tasdiiquhu fiimaa akhbar. Ija teessaniin arkaa jirtan. Namni du'aa jira maaliif du'aa jira hin beeku. Kaan ajjeesaa jira maaliif ajjeesaa hin beeku. Sayaatii ala nnaasi zamaanun laa yubaali almar'u, dhufuu jiraata zamanni ilmi namaa tokko horii wali qabatuu malee, laa yubaali an min halaalin aw min haraamin. Horii kana halaal irraa hin fide moo haraam irraa hin fide ka haajaa takka irraa hin qabaanne zamanni akkasii dhufuu jiraata. Sittiin haasawu jira dhageettii tee naa kenn. Kan daaw'achu jirtu kun TBN. Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wassallam waa hedduu nu odeeysan, waa hedduudha nu himan, waan dhufaa jira, waan takka takka ta Rabbiin isa beeysise ta nuu hime hundaahuu dhugoomsuu qabna duuba. Bal waa garii ta ergamaan Rabbii nu hime ijuma teenya tanaanuu agarree jirra. Zamanu aakhir waan akkanaati. Muuziqaa heddummaata. Zamanu aakhir farshoo dhuguu heddummaata. Zamanu aakhir jahalummaa wallaalummaa guddata. Zamanu aakhir ilmii fuudhama. Zamanu aakhir waan akkanaa ta'a. Subhaanallah. Tasdiiquhu fiimaa akhbar. Waan Rasuulli nu odeesse. Qur'aana Rabbii jalqabarraa hanga dhumaatti harfiin takka osoo keessaa hin hafne dhugoomsuu qabna, qeebaluu qabna, itti dalaguu qabna du. هذا هو معانى شهادة أن تشهد أن محمد رسول الله واجتناب ما نهى عنه وزجر. Waan Rasuulli irraa nu dhoowwe hundarraa dhoowwamuutu ati ragaa bahuu ja'amadu. Subhaanallah. Rasuulli waa heddurraa si dhoowwe, maalirraa dhoowwamte? Rasuulli ribaan nyaatiin siin je'ee ribarraa fagaattee jirta. Rasuulli muuziqaa hin dhaggeeffatin siin je'ee muuziqaa dhaggeeffataa jirta. Rasuulli zinaa hin dalagin siin je'ee zinaa dalagaa jirta. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nama hin hamatin siin je'ee nama hamataa jirta. Rasuulli horii namaa hin nyaatinaa je'ee horii namaa nyaataa jirta. Halumma jar lakkaawi, wanni Rasuulli irraa nu dhorke takkaa lamaa miti. Ati dhugaadhaan Rasuula Rabbiiti jettee ragaa bahuudhaaf, wajtinaabi maa nahaa anhu wa zajara, waan Rasuulli irraa si dhoowwe hunda irraa dhoowwamuu qabda du. Seerami. Seera kee eeggadhu. Ati gabricha Rabbii tokko ka Rabbiin Nabi Allaahi Muhammad sitti erge. Qaalii isaa yoo goote jannata seenta. Akkuma Rasuulli nu sallallahu alaihi wasallam hadiisa riwaayaa Muslimii keessa nu odeesse: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata illaa man abaa, qiila waman ya'baa yaa rasuulallah, qaala man axaa'anii dakhala aljanna wa man asaanii faqad abaa, aw kama qaala sallallahu alaihi wasallam. Tasdiiquhu fiima akhbar wajtinaabi maa nahaa anhu wa zajar. Ummanni kiyya hundinuu warra jannataati, nama na dide malee yaadu. Sahaabaan rifattee. Akkamumatti ilmi namaa tokko jannata didaa jennaan, warri qaalii tiyya godhe kara jannataa, warri ammoo qaalii tiyya dide, warra na dide, warra jannata dide, warra jallina filate, warra kuflii filate, warra gartee karaa khasaaraa, karaa xiqqeenyaa, karaa salphinaa filate, san warra ibiddaati jee Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Lidha ergamaa Rabbiiti jettee ragaa bahuudhaaf ulaagaa tana hunda sirraa feenan. Nu hundarraa tanaaf fedham. Anarraayis sirraayis tana fedhantu. Tasdiiquhu huwa xaa'atuhu fiimaa amar wa tasdiiquhu fiimaa akhbar wajtinaabi maa nahaa anhu wa zajar. Afraffaan, wa allaa yucbada illaa bimaa shara'a. Subhaanallah. Rabbii kana gabbaruudha akka inni karaa inni ittiin si barsiise qofaan, akkaataa inni Rabbi itti gabbari siin je'e qofan Rabbi yoo gabbarte ati ragaa baatee jirta. Yookiin ammoo yoo ibaadaa biraa fidatte, ta Rasuulli hin dalagin yoo dalayde, mee ati ergamaa Rabbii, Nabiyallaahi Muhammad ergamaa Rabbiiti jettee akkamiin ragaa baata, ka seera isaa diigaa jirtu, ka waan inni godhe godhaa, ka waan inni godhi siin je'uu godhaa hin jirre, waan inni hin dalagin dalagaa jirtu? Akkami ragaa akkam bahaa jirta? Mee ragaa akkam bahaa jirta? Wanni sirraa fedhaan waanuma inni si barsiiseen qofa akka Rabbi gabbartu. Kanaaf ergamaa Rabbii waa'ee kana keessatti nu himee jira. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, khudhuu annii manaasikakum, waman raghiba an sunnatii falaysa minna, aw kamaa qaala sallallahu alayhi wasallam. Waa'ee ibaadaa keessatti ergamaan Rabbii salawaatullahi wasalaamuhu alayhi maal jaa? Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, akka ani salaatu kanatti salaata jedha. Salaata biraa hin fedhu, ani isin hin ajajne, akka an salaatu kanatti salaataa jedha. Salaataan an salaatu kan xuma'aniinaa qabu, ka rukuucaa fi sujuudni isaa guuttamaa tahe, ka khushuuca keeysaa qabu, subhaanallah, fuula Rabbiitiin dhaabbachu jira jettee qalbii teetitti himtee if amansiistee, salaata qulqulluu, salaata bareedaa akka ergamaa Rabbii san qofa yoo salaanne malee, duba xiqqoo ummata keenya karaa kasaaraa deemaa jirra. Nuti hoggaa salaata Allahu akbar je waa meeqaan nu banamu? Qulfii makiinaa bakka keenya hoggaa san yaadanna. Qarshii mana keessatti bakka keenya dhabne hoggaa san yaadanna. Maallaqa gizee kaan hisaabni tartiibni isaa nuu dhufuu didee, hoggaa salaata seenne tartiibni isaatis tartiiban nuu deebi'atu. Subhaanallah. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Aboo, akkaan an salaatu kanatti salaataa nuun ja'a Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Akkaan an salaatu kanatti salaata. Waa'ee hajjii keessatti ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam hajjatal wadaa, hajjii dhaammannaa, sahaabaa 100,000 ol bakka wali qabamanitti waramaa jamra, xawaafa godhe, beeyna safaa fiige, dhagaa darbate, waan silaa dalagaa hajjii jamraa sugraa, kubraa, sugraa hunda ni godhe, rifeensa firraa haaddate, dalagaa hajjii jalqabarraa hanga dhumaatti ni barsiise. Faqaama, ni dhaabbate ummata sahaabaa dura. Khudhuu cannii manaasikakum, kunoo dalagaa hajjii akkanatti godhanii narraa baraa, kunoo qabadhaa, jabeeffadhaa jee ummata isaatiif dhaame salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi. Subhaanallah. Ibaadaa akkuma inni itti nu ajajetti godhuu qabna. Rabbii keenya akkuma inni nuun jeetti gabbaru qabna. Salaatee salaata nu barsiisee akkana salaataa nuun jee. Soommanee akka itti soommanan nu barsiisee akkana soommanaa nuun jee. Hajjii godhee akka itti godhan nu barsiisee akkana hajjii godhaa nuun jee. Hadiisa biraa keessatti, man raghiba an sunnatii falaysa minni. Aboo, namni karaa kiyya kana dide, namni akkaataan an itti deemu, adeemsa bareedaa amantii islaamaa kana, karaa bareedaa jannatatti nama deemu kana. Sunnaa tiyya bareedduu, qulqulluu, xaahara, bareedduu, ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa naa kanne, kaniin an isin barsiisaa jiru kana yoo jibbitan, yoo lafan lakkiftan, yoo diddan, falaysa minnii, waa narraahii miti nuun ja'a Rasuulli salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi. Sittiin haasawu jira dhageettii tee naa kenn. Kan daaw'achu jirtu kun TBN. Man raghiba an sunnatii falaysa minnii. Namni karaa kiyya dide, namni qajeelfama kiyya dide, namni amantii bareedduu tana dide, namni hadiisa kiyya dide, Namni akkaataan an Rabbi itti gabbaru kana didee ta biraa baafate, falaysa minnii. Waa iimaana dhugaa hin qabu, waa gartee nama dhugaatii miti, karaa kiyya irra hin jiru, namni kun irru iimaanni isaa irruudhaa nun ja'a sallallahu aleyhi wassallam. Tahaqqaqa Aayee. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa'ee rasuulaa kana dubbatutti hoggaadha jette ati rasuulli ergamaa Rabbiiti hoggaa jette waan amma dubbanne kana hunda sammuu keessa fididu. Ajaja isaa bakkaan gahu, waan inni si dhoowwe irraa dhoowwamu, akka inni itti Rabbi si gabbari siin jetti Rabbi gabbaru, waan inni sitti dhufe hunda dhugoomsu. Kun hundinuu sammuu tee keessa dhufuu qabu. Lammaffaa, wahuwa Wanni sammuu keessa si dhufuu qabu, wamaa arsalnaaka illaa kaaffatan linnaasi bashiiran wa nadhiiraa. Kunis sammuu tee keessa gizee hunda dhufuu qaba. Nuti waa siin erganne yaa Muhammadoo kiyya ummata hundaaf malee Araba qofaaf siin ergineeya. Yoo Muhammad Araba qofaaf ergameettee kafartee jirtaa beeki duba. Karaa Rabbii irraa baatee jirta. Rabbiin ammoo akki ja'u Qur'aana keessatti aalama guutuufiin erge. Addunyaa tana kaabaa hanga kibbaa, dhihaa hanga bahaatti jinnii fi ilma namaa hundatti ergameeya Nabii Allaahi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. هذا هو إيه؟ رسالة عامة تحقق شهادة أن محمد رسول الله بالإيمان واليقين التام بأن محمد صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله أرسله إلى الجن والإنس كافة وأنه خاتم الأنبياء والرسل وأنه صلى الله عليه وسلم عبد مقر عند الله ليس له من خصائص الألوهية شيء وإثباته وتعظيمه وأمره ونهيه وإلزام سنته قولا وعملا واعتقادا سبحان الله والله وان أجائباتي وان أجائباتي والله Inni kun ergamaa Rabbiiti. Rabbii ergate. Gabricha Rabbiiti. Ilma namaatii fi jinnitti ergate. Ilma namaa hundatti ergate gosa takkatti hin erganne Araba qofatti hin ergamne. Aalama guutuuf ergame. Khasaa'isni wanni Nabiyallaahi Muhammad kopha qabus hin jiru. Tana quba qabaadhaa duba. Tana jaluma muraadu. Jaluma muraadu. Wanni Nabiyallaahi Muhammad kopha qabu ummata irraa hin jiru. Dalagaa Rabbii hin qabu. Ka nyaachisu, ka obaasu, ka ajjeesu, ka jiraachisu Rabbi malee Muhammadii miti. Bakka tanattiis akka shirkiin seenne du. Warri garii maal jaa? Salli alaa Muhammad, Muhammad keenya hayyuu, maraa maraa keessa surrii namayyuu, Rabbii dawaa si godhee si yaamanii bakkayyuu akkana jaan. نحن أهل السنة والجماعة ننظر كل حرف واحدا تلو الآخر jechi kun dhiiroo maal jechuun laabudda fattashamuu qaban. هذا هو ميزان أهل السنة والجماعة. Waan dubbattu hunda miizaana irra keenya ilaalla. Yoo shirkiin keessa jiraate achuma dhaabii jennaan du. Amma Rasuuli sallallahu alaihi wasallam laysa lahu min khasaa'is al-uluhiyya. Nama tokko jiraachisuu hin danda'u, ajjeesuus hin danda'u. Nama du'ees kaasuu hin danda'u. Si galu jira? So yaa Muhammad na dhaqqabi yoo jette Rabbi sharrakaa jirta. Yaa Muhammad ilmoon dhabee ilmoo naa kanni yoo jette Rabbi sharraksiisaa jirta hin ta'u. Yaa Muhammad niin rakkadhee rakkoo na baasi yoo jette hin ta'u. Yaa Muhammad niin beelaawee beela na baasi yoo jette hin ta'u. Shirki. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ilma namaa wanni nuun addaani nabi Allah inni nabiyyiidha rasuula Rabbiitu ergate. Erguma Rabbiin nutti fide. Dalagaa Rabbii dalaguu hin danda'u. Nyaachisuu, obaasuu, jiraachisuu, kuni dalagaa Rabbiiti. Kanaaf qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiina laa shariika lah. كائنا من كان لا ملكا مقربا ولا نبيا مرسلا. Jibriil illee maan taane yoo ati Rabbi cinaa waa qabde dalagaan si harkaa baddidu. Walaa nabiyyan mursalan, rasuula keenya nabiy Allah Ibraahim abbuma fedhe haa ta'u, nabiyyii fedhe yaammachuu hin dandeessu, gabbaruu hin dandeessu. Tawakkula isaan kana yaammattee, yaa Muhammad, kunoo ilmoon dhabee ilmoon haa kanni, abadan, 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 abadan hin dandeessu. Rasuulli ilmoo sii kannuu hin danda'u. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam du'arraa si oolchuu hin danda'u. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ilmoo teeta duute qabrii sii kaasuu hin danda'u. Rasuulli miskiinummaa sirra jirtu sirraa kaasuu hin danda'u. Balaa sirra jirtu sirraa kaasuu hin danda'u. هذا هو الله من خصائص الله تبارك وتعالى. Kun dalagaa Rabbiiti wallah. Salaanni nuti salaannu Rabbiif, soomani Rabbiif, ka dubbannu, ka nyaannu, ka teenyu, waan ni dalaynu hundinuu Rabbiif. Namni tokko yoo ati cinumaan akkana fidde kasaarte. Nabi Allah Ciisaa alayhi salaatu wassalaam. Ummanni irraa kaan Nabi Allah Ciisaan Rabbi je'ee gabbaraa jira. Kaan Ciisaan ilma Rabbiiti je'ee gabbaraa jira. Beeytu, waan mudatu jiraatu ummata irraa Ciisaa gabbaraa jiru kan guyyaa qiyaamaa waan mudatu beeytu? Wallahi Rabbiin Quraana keessan nu himee jiran. أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ سبحان الله. يا عيسى mee kottu, ajaa'iba qabda, kota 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 Ciisa, kotu Ciisa, ummata dila kana ka Rabbi siin jau ka rakkoo ni rakkanne, Ciisaa nu furi, yaa Jesus keenya, yaa goytaa keenya, maarree nuu ta'e, maarree nuu ta'e, warri siin jau kun siitu ajaje mo? Himi Ciisaa jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaafatu. Nabi Allah Ciisaan alayhi salaatu wassalaam, yaa Rabbii kiyya, ما قلته, awwaan akkanaa waan jenneeni, ani wannin isaanin jee Rabbi gabbaraa, Rabbii kiyyaa fi Rabbii keessan gabbaraa, shirkii hin godhinaa, shirkirraa fagaadhaa je'eetiin barsiise. Yaa Rob, na beeyta, akkaan ani na gabbaraa takkaa na kadhadhaa takkaa gartee an wahiin isinii godha akkaan hin je'inin, yaa Rabbi, atuu na beeytaa mitii je'ee Nabi Allahi Ciisaan Rabbii isaa fuuldura dhaabbatee dubbatatu. Wayta kana warra Ciisaa gabbaraa ture san, warra ilma namaa gabbaraa ture, ka Rabbi je'ee Rabbi dhiisee ilma namaa gabbaru san kara ibiddaa oofee, eegana gabbari hin jeeniin, Ciisaa ati kara jannataa deem jaaniin. Sittiin haasa'u jira, dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN. Akkasuma Nabi Allahi Muhammadis gabbaramuu hin ta'u. Kanaaf ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam, لعنة الله على اليهود اتخذوا قبور أنبيائهم مسجدا. Aboo, abaarsii gartee yahudarra haa jiraatu ummata qabrii ambiyoota isaanii gabbaru. Dhoorka ambiyoota gabbaruun ummata keenya. Kanaaf ليس له من خصائصية الألوهية شيئا. Wanni rasuulli sii godhu karaa Rabbii qofa sitti garsiisa. Kunoo karaan qajeelinaa, kunoo karaan milkii, kunoo Qur'aanni Rabbii, kunoo gartee karaa kanaan jaalala Rabbii argatta je'ee diin Rabbii kana si barsiisa malee, nama ajjeesuu fi nama kaasuu fi kun dalagaa Rabbiiti malee dalagaa Nabi Allahi Muhammadii miti alayhi salaatu wassalaam. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. محمد ergamaa Rabbii kaboodaati. Rabbiin addunyaa tana isaan kattamidu. Kanaaf yoo ati Muhammad ergamaa Rabbiiti jettee ragaa baate, wanni nuti dubbanne kun hundi sammuu ta'e keessa dhufuu qaba. Ergamaa boodaati. Khatmi addunyaati. Addunyaan isin agartan tun namni tokko isa booda dhufee ergamaa Rabbii ta'uu hin jiraatu. Ciisaan ka zamanu aakhir ni dhufa jennee qaraane san, takka baranne san, ka ergamaan Rabbii nu barsiise sanu hoggaa dhufe diina haariyaan hin dhufu. بل يحكم بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amantuma Islaamaa ta Nabiyallaahi Muhammad tana faana deema malee waan takka harfii takka itti ni ta'u, harfii takka irraa hin hir'isutu. Deebiin ammoo Ciisaadhaa hikmaafi. Kanaaf Rabbi ni deebisa, sharima Islaamaa tanaan hanga xiqqoo takka bulchatu. Rasuula booda nabiyyiin tokko dhufuu hin jiraatu ummata keenya. Huwa khaatamun nabiyyiin. Ummanni Nabiyallaahi Muhammad ummata irraa boodaati. Addunyaa isin agartan tana khatmii isii irra jira duba. Xumura addunyaa irra jira duba. Akka waan addunyaan tun golgola asrii gad dabartee seensa afaan maghribaa jirruuti duba. Kanaaf ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa yaa tokko keessa maal jaa? Ana wassaa'a kahaatayn, anaa fi guyyaan qiyaamaa akkana jee quba isaa akkana godha. Qubni kunii fi qubni kun hangam takka wal caala? Haguma xiqqaa kana. Khalaas. Anaa fi qiyaamaan akkuma tokko yaadu. Waluma bira jirra jedhu. Addunyaan tun eega kunoo gaafa abbaa keenya uumamterra zamana dheeraa ture du. Ambiyoota 324,000 Rasuulli hadiisa keessatti nuu gabaase. 300,000. Ambiyoota 323tu Rasuula keenya dura dabre. Rasuulli keenya ambiyoota irraa boodaa 324,000 san khatmii isaa irra du. Qur'aanni keenyaas Qur'aana irraa boodaati. Wani Rabbi irraa bu'u tana booda hin jirtu. Tawraat ummata gartee Iisaa, ummata gartee Nabiyallaahi Muusaa irratti bu'e. Bani Israa'il. Injiil ummata Iisaa irratti bu'e. Zabuur ummata Nabiyallaahi Daawud irratti bu'e. Qur'aani Rabbiin nu hime afuri Qur'aanaa wajjiini, ammoo ambiyoonni hundinuu Qur'aana qaban du. Anbiyoonni hundinuu Qur'aana qaban. Anbiyoonni hundinuu risaala qaban. Rabbiin ammoo afur gurgudduma keessaa nu hime. Qur'aanninis kan irraa boodaati. Nabi Allahi Muhammad alayhi salaatu wassalaam kan irraa boodaati dub. Haayye. من فضيلة الشهادتين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله هو أول أركان الإسلام. Wanni beekuu qabdan jalqaba arkaana Islaamaati. Wanni amantiin Islaamaa irra gad dhaabbaturraa jalqabni lameen tana ta darsii duraa barannee fi ta arraa tana du. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Jalqaba amantii Islaamaati. Jalqaba utubaa Islaamaati. Wahii aslu diini wa asaasul milla. Bu'uura amantii teenyaati. وهي أول ما يدخل به العبد الإسلام وبه قامت السماوات والأرض. لا إله إلا الله تنافي سمين إسن أغرتن تن دابته. لا إله إلا الله تنافي دجين إسن أغرتن تن بلفمته. لا إله إلا الله خنافي قرآن قدام خن ربي برابو إيه. لا إله إلا الله خنافي نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام إرقمه. لا إله إلا الله خنافي wanni isin agartan hundinuu karaa godhame duba. Addunyaan isin agartan tun hundinuu tanaaf uumamte, gabroottan keenya. Yaa gabroottan Rabbi, tanaafi uumamte duba. اتفاق الرسالة على كلمة التوحيد. وما أرسلناك من قبلك إلا رسول وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. كان جاء ربي يا محمد nuti si dura waan erganne hoo لا إله إلا الله tanarratti anbiyoota hunda erganne nun jaadu. لا إله إلا الله محمد رسول الله tanaan namni amantii Islaamaa seena. لا إله إلا الله محمد رسول الله tana diduuri amantii Islaamaa irraa baha. لا إله إلا الله محمد رسول الله kanaan dhiigni namaatii fi horiin namaatii fi qabeenyi namaatiif fama. والله سبحان الله من فضيلة عجيبة. Kanaaf إن شاء الله darsiin teenya إن شاء الله asumarratti xumuramtee, yoo Rabbi keenya biraan taate. وأن محمد رسول وتقيم الصلاة، صلاة صلاة خجو. إن شاء الله درسي تينيا تايو ربي خينيا بران تاتي تربان دفون هاتاتو. إن شاء الله درسين لا إله إلا الله محمد رسول الله خنو درسي ديرتو دا. إن شاء الله ولمانو قود الرافرة ربي هاتاسو. إن شاء الله ورا دغما لا إله إلا الله أنا برتي اتدلغوس ربي هاغدو. ورا علمي الدنيا آخرة ربي لا سيف ربي هاغدو هامل كيسو. إن شاء الله جزاكم الله خير الجزاء. درسين تاني تأراسرت رابتي إن شاء الله وتقيم الصلاة، صلاة صلاة خنجو. إن شاء الله درسي تاني أنتو تاتي وجزاكم الله خير الجزاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Diin Islaamaa arganne waan caalaa fadlee Rabbal a'laa. Diin Islaamaa arganne waan caalaa fadlee Rabbal a'laa. باسمك الكريم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله.